Akka nama rabbii beekuun godhatin. Akka nama rabbii beekuun godhatin. La ana mawaasi gaafadhu. Wanta kanan gaafatin bakti. Dhagee la dhageeffadhu waan. Astaghfirullah astaghfirullah jaanumaatu. Ma sila rabbi beeyteeti waan haram dalayda. Yaa akhi haraama kana ka dalagu qoy ana dubartii hojjiisu ka ijaan argite. Laa ifumaana ammati naanimne hale. Ha? Waliin ambar waliin ciisee waan biraa dalagee hin jenne bara. Hii. Achi bulee sin jedhe malee. Ah, subhanallah. Yaani achi bulteetuma harka irra babaasaa bulte moo moo tiitichaa fi bimbi irraa eegaa bulte. Yaa akhi wal Haa? wal biraan ciifne isin. Akkamitti wal bira hin ciisin haa? Akkamitti wal bira hin ciisin haa? Akkamitti wal bira hin ciisin? Yaa akhi nu kusaarta argatta. Dantaa ture. Ati kabajamtuuf kabajaan beeytu ture. Amma tana eessaa dhufte? Haa natti himi eessaa dhufte? Anuma. Ee bakka irraa dhufte natti himi. Ani yaa akhi. Maal gootu waadee wanni naa seenteef maali? Hiiji wanni shaarara burburu jettu isin sirraa fudhadhu malee hamma waan naan hin jenneeti. Ati mana jirtu deema ati. An jiraachuu baadhee hoo telefoon natti dawwaltu. Telefoon maal? Hollaatiin, habbaa fadheetiin, gizee kaanuu, gizee natti hajamte na barbaadda. Sax wala laa? Telefoon amma amma ani izni misi gaafa. Hatta. Ba'uuf telefoona gandara deemis dawala. Mee xiqqoo illee Mushkila jira gaafadhu. ollaa keenya kagamasii soo laalte hulaatti dadhoote ittiin dawala nakkannaadha. Hoo jetteen si dhorkatanii isaan kun. La Haa? nan dhorkatanii hin taane ana sheemin na qabe. Sheemin mee maal jedhee. Jaartii tiyyatti dawaladhaa sheemi qabdi ammaas yaabata haraam deddeemu. La ani kunuu yaani fayyaa qaba yeroo tokko tokko. Yaa fayyaan qabdu na fayyaa si dhorkemii? La yeroo tokko tokko dhugaa akkanatti taa'eeti ufuma shakkaayu. Leesh? Huh? Leesh? Yaani abjuu inni fakkaata. Leesh abjuu si fakkaata saa? Leesh ati tilan mana tuffattaa saatiin kun? Tuffii miti bara. Hii! Yaani keefitti yaani maal balleessee maal balleessee akkaan tumamaa ka jedhu kana. Maal balleessite moo? Wasakummaa ta'e tiraa tumamu jirta. Maa mee wasakummaan ta'e. Wasakummaa ta'e ammaan tanaa waan ati dalaydee dhufteen si beeka. Ha? Waan ati Asiqi be. Maal? Seefuun fadha asiqi. Yaa akhi an bakka Asiqii. an bakka takkaan an bakka takkaan. Asiqi shurf mumkin shuruf kaasirra jira maalitti beeka anuun ni irraanfadhee. Asiqi asiqi. Yaa akhi an bakka takkaan nan eegatta. Bakka takka ta'u shuruf kaa maaliiti? Ha? Asaasan axira akkanaan qabuun. Yaa yaa Axira akkanaan qabu isaa fidde. yaa akhi an bakka takkaan nan eegattu gannu taa'e kamii. Axira eenyuti re? Axira Ana eenyuti? axira wayitiin godhanne. Axira eenyuti? Ati asumatti asumatti asuma na shawwadda asuma na shawwadda asuma na shawwadda asuma na shawwadda akkami siraa ta'an? Bakka takkaan nan. As bakka takka kamti inni shuruf kaa siraa deemtu tun shuruf kaa maaliiti shuruf kaa? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم jirtan kabajamtoota fi daawwattoota keenya irraan tanas viidiyoo birootiin isinii dhufee jira. Viidiyoon kun maaliiti jechuun keessan min oolama jechuudha. Akkuma beektan eega hajjiin mana galeef as jidduu guyya sadii waan baay'ee haasofne jechuudha naaf inni jechuudha osoo kaameraan kaa'attiin wa'adaa meeqanaa seenee gana akka dhalaa hin janaajjanne akkuma khalaas gadis hin baane akka saahiboota sanis akhiruma dhiisu jechuudha. خلاص guyyaa lamaan kana keessatti siraaxal mustaqiim deeme jechuudha. Gadis hin bu'u alatti qaalii qiyaas ni godha gizee waa naa godhe jeenis ni godha dukkaana gizee naa dhaqeessi jeen waa hunda jechuudha qaalii naa godhu eegale. Bas arraan tana gizeen dalagaa irraa faallisaa dhufu jechuudha. Manumaa hin dhabeewu dhiiroo hamaama seenamoo dhiiroo eessa jira jee gizee mana keessa fattashuu isa hundumaan dhabe jechuudha. Akkiis yaani dhiiroo akkuma aadaa sanitti na dagachiisee baafate moo akka micoo nan gaafanne jee dhiiroo saahiboota isaa bira dhaqee moo dhiiroo eessa dhaqee yaannuu na qabee jira beektaa. Akkasittiin isin jaa jechuudha. Ammas wanniin yaade li'innoo gizee waadaa isa seensisu jechuudha. Miciyoo dhaas bakka keessanatti himii wanna gizee nan jee waadaa waan feete na galcheeti micuma nan gaafatinii ta micoo tanaa keessan seenin mee dhaabbadhu naan jaa. Ana ammoo hanga lubbuun tiyeetu na baatutti micoo yalaa hafuun kiyya hin jiru yaani an si dhiisuun kiyya hin jiru hin jeeni dhiiroo sanii fi na dagachiisee kute moo maalii waan jettuus na keessa dhuftee jirti beektaa. بس هم بينه وانه هندونو احتمال هو ممكن نتاتي ممكن نتاتي ممكن نديبيا ممكن نديبو فتاتي. انا كان جيل بيني وبين نفسي يعني كاميرا خير خايفة ديتهم بكني ديمي رادفا جروس قافر سنين جيتشو فدق قدام كاميرا يعني فولو كاميرا درتي هو dhufe dhufe hoo dhufuu baate immoo akkuma aadaatti yaatti gaa nama yala kaayetumaan barbaadinsaa barbaadinsaa akka nama ijoollee xiqqashoo barbaadu barbaada jechuudha. Isa dhiisuun kiyyaas hin oolomtu. Ta akkasitti rabbiin hoo inni deebuu baate Numaatu ho'in nagayaan ka deebu taate harka yaani waan yaade yalaa bahee jira jechuudha. Ammoo hoo kan dhufin taate tartana dhabeetiin jira khalaas fixadheetiin jira. Saniifuu akka inni khalaas olii fuuluma isaa daafkaa sana ol qabee nama laallattiin fuula isaa kana asiidatti naqee isa shawwahuu taa'an isiniin jaa wanni kun akiida hoo inni kun nagayaan kan dhufin taate ijuma teessan duratti arkuu teessanii fuula isaa kana bittiin godheetitiin akka inni khalaas fuula isaa gana ol qabatee nama dubbisne isa godhe linnoo maali jecha an dadhabadheetiin jira. Aniin tun nama humna hanga namni tahammaluu namuu hanguma tahammaluu danda'u tahammala malee muush tahammalii isaa sanii ol tahammaluu namni danda'u waan hin jirreef jechuudha. Taakasitiin isiniin jaa yaani inni kun kan hundaanillee na anuma aarsa malee waanuma takka wanni inni na godhulleen hin jirtu. Bas ammoo gorsa gorsa gorsuus narraan fudhatu uleedhaanis narraan fudhatu yaani nama akka isaa addunyaa tana dhaladhe hangana kee nama akka isaa hin agarreen isiniin jaa. Sanuma gubbaadhaan ka anuu barre xaaqaan tiyya dhumatte humni tiyya dhumatte maaliif hoo jettanii gizee hunduu uleedhaan uleedhaan jaartii jaarsa tumtuun agarre dhuguma anumarraa kaase waan na tumsiisuutu jira malee muusha akkanuma jaaladhee isa kana tumuu miti. Mumkin yaani hooni karaa kanaan itti dhufe mumkin ni jijjiirama takka malee anuu jaaladheeti miti yaani namni nuu maal naan ja'a nin beeka tana. Bas kanuma akkasii waan hin godhuufitu hin jirre. Taa akkasittiin isiniin jaa hordoftoota kiyya. San gubbaadhaan gaa namni aadaa waan bare takka dhiisuu hin danda'u itti ulfaata jechuudha. Mumkin akkuma aadaa isaatti deemee waan laaqate laaqatee waan dalagees dalagee na dhufa. Saahiboota kiyya biraa hin dhufe naan jaa nakki jibuu danda'a akkuma baatii dira tana caaltus shawwadee anas shawwadee akkanatti ammaan tana isii isaas irra qabe jechuudha. Akkuma kanaati amma sinna shawwadaa je'eeti maanumaa yaada bas kanuma akkasiiti ammaan tana kaameraa kiyya dhokeeffadheeti hanga inni dhufuu jechuudha. Teenyeetuma waliin eeyna anis asuma ciiseeti isa eeggadhaan jamee waanuma inni naa deebisa oolumaan laallaan isiniin jaa hordoftoota kiyya hanga dhuma fiidiyoo kiyyaatti hoo fiidiyoon ka dhumaatu jiraatte oolumaan laallaan isiniin jaa hanga dhuma fiidiyoo kiyya nafaana turaadhaan isiniin jaa. Seeni. Mana jirtaa? Salaamu alaikum. Laa mana hin jiru. Dhuftee? Alaan jira. Qaata dhuftee? Laa qaataan dhufne ammaan dhufe. Ammaan dhufe. Amma dhufee? Daftee dhufte gaara? Maashaallah. Eessa dhaqxee dhufte? Eessa dhaqxee dhufte? Aduma bahee dhufu jira. Naaf achi maalitti ol taane? Ammaan tana maal godhaa jirta? Maal godhaa? Maal godhaa? Eessaa dhufte? Ala bahee dhufu jira. Kifa ala baatee dhufte? Izni eenyurraa fudhatte? Maal manuma kana keessa ukkaamee taa'uu laaree isaan xiqqoo malee namaa yaadu. Maal jettee waa aadaa naa seentan? Aras kalee deengatti mana olee bare maal guyyaa hunda mana ukkaamee. Saree waa aadaa seensifatee ka'an tokko. Saree illee ni bahamteera. Haw haw jettaa jettaan. La mee atummaanuu mee yaani manuma keessa taa'uu yoo jettu xiqqoo malee sitti nagamu isaa mana keessa ukkaamee. Mileesh ukkaamamta. Mileesh ukkaamamta. Mana kana keessa waan godhanii jira hedduu takka. Ustee firraa khasaan goggootee firraa bashannanta. Muu mushkila. صح ولا لا؟ لكن ندبري أما أنت أنا يسري تلفت. ما ندبري نام بيرو هذا. أي سبات. أي سبكم ما انتبهتوا مو عشيقاتي برا بيت. عشيقاتي برا بيت. عشيقة ما. عشيقة ما. جاللتي. فرينديتي. لا كبان أنا كان نوراليزي كمان. سواء أنا كران جيجين كاسيب بالك كده وأروماتيك أبدون جا. جارسة جارتين جارسة في نما بيتي أركا وسخة نما بيتي. مه أرى مع الفضل إذا ما هذا لنا أرى هو مع الفضل إذا نتي متى عادي لا برا لين جارتي مو مشكلة. وأنا كم؟ وأنا كم وأنا كم دليدن؟ ها؟ أما كنا ريب دفتر لا لفقبدي كجوانات. أكم؟ Maal dalaydanii maal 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 dalagu wanni dalagu maal? Mee yaa ilma kiyyaaniin kun. Mee anumatti maka. Mee jaartii ta'e tanarraa mee maal dhoysita maal? Wanni ati dhoysitu maal? Tamaa mee laa maal dalagee jedhis taa'u feetan fakkeenya mee mee anummaan kun maal dalagee jedhis taa'u feetan. Ka maal dalagee naannoo gootu bakka bakka an dalagu siin nageessisa. Wayi shafaaxa daleedda siin jechuu jira. Wanni dalagan maali? Ati beektu. Subhaanallah asumatti gowwaaf godhu feeta. Dhalaa fi dhiirti maal hojii godhan? Saniif gaafadhu kan hin beeku. If gaafadhu haati si. Haa? Sarichi ganaa akka keetii ni jira addunyaa tanarra. Yaa akhii duuba mee aniin kun waa takka hin dalagne siin jedhe dirqiidhaan biyyeen lallaaqa anuma qulqulluu jiru ana biyyeen lallaaqadhu naan jechuudha. Qulqulluudha ati ammati. Ati qulqulluudha. Ati qulqulluudha amma. An akka ofii kee qulqulluu of beeka. Qulqullummaa malee isaa fidde isa hoo misaalaaf sareen alaatu qulqulluu taate yaani ta haraamii fi halaaluu hin beekne tun qulqulluu taate ati qulqulluu taate jeeyyaatu. Haa? Siifi sareen alaatiif hayawaanni sammuu hin qabne tokkumaa bar. Yani haadhaaf obboleetuu hin beekne bar hayawaanni adiidha. Rabbi halaleefi. Atoo jaartii osoo manaa qabdu ala gizee fiidu maali? Asaasa waan haraam tanaa sitti tolameeti. Laa dhageeffadhaa waa wayii si gaafadhu. Mee gaafadhu. Wanta kana hin gaafatin mee atummaan naa deebisi deebi'iiti jettan waan haraami sitti tolaa fi ala fiigaa ooltumoo maal mee osoo jaartii alaa qabdu manaa qabdu gizee ala fiigaa ooltu. Laa ani mee waa si gaafadhu. Guyyaa tokko na dagachiifte guyyaa lama na dagachiifte khalaas siigee haa khalaas hayawaanaa jira ulaatti cuftee fadeemtoo feete. Haa? Laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah yaa akhi. Akka nama rabbi beekuun godhatin. Akka nama rabbi beekuun godhatin. Laa ana waa si gaafadhu. Wanta kana hin gaafatin bakti. Dhagee laa dhageeffadhu waan. Astaghfirullah astaghfirullah jaanumaatu. Ma sila rabbi beeyteeti waan haram dalayda. Yaa akhi haraama kana ka dalagu qoy ana dubartii hojjiisu ka ijaan argite. Laa ifumaana ammati naanimne hale. Haa? Waliin ambar waliin ciisee waan biraa dalagee hin jenne bara. Achi bulee sin jedhe malee. Subhaanallah yaani achi bulteetuma harka irra babaasaa bulte moo moo tiitichaa fi bimbirraa eegaa bulte. Yaa akhi wal biraan ciifne isin. Akkamitti wal biraan ciisin haa? Akkamitti wal biraan ciisin haa? Akkamitti wal biraan ciisin? Yaa akhi nu kusaa taate. Dantaa ture. Ati kabajamtuuf kabajaan beeytu ture amma tan eessaa dhufte haa natti eessaa dhufte? Anmoo. Ee bakka irraa dhufte natti. Ani yaa akhi. Maal gootu waadee wanni naa seenteef maali? Hiji wanni shaarara wurwuru jettu isin sirraa fudhadhu malee hamma waan naan hin jenneeti. Ati mana jirtu deema ati. An jiraachuu baadhee hoo telefoon natti dawwaltu. Telefoon maal? Hollaatiin habbaa fadheetiin gizee haanuu gizee natti hajamte na barbaadda. Sax wala laa? Telefoon amma amma ani izni misi gaafa. Hatta. Ba'uuf telefoona gandara deemis dawwala. Mee xiqqoo illee jira ollaa keenya kagamasiisanii soo laalte hulaatti dadhoote ittiin dawwala nakkannaadha. Hoo jetteen si dhorkatanii isaan kun. Laa nan dhorkatanii sun ta'an ana sheemin na qabe. Sheemin mee maal jedhee. Jaartii tiyyatti dawwaladhaa sheemi qabdi ammaas yaa bada haraam deddeemu. Haa? Dhageeffadhu kan mee atummaanuu akka yaaddutti mee jaartii hedda waladhaa. Ammaan tana laa dubbii miini narraa dhiisiiti. Bakkuma dheeyte qofa natti himi amma. Fagoon asuma dhaqee. Eessa fagoon dhayne asuma dheeyte asii qabda ammaas fireetii asii naa qabda. Yaa akhi ati qoy sammuu kan keenya keessa dubartiin si barraa'ee taate. Laa dubartiin miti jaarsa xiyyaaytu haa mu'mina sheekha khalaas masgiida mana manarraa masgiida sah jaarsa xiyya mu'mina dhalaa ijaan hin argu hoo dhalaan cinaa dabarta khalaas بيصير ما صح ولا لا؟ ما مسجد اروح انا صلاتي. يا سلام اي سبدا صح؟ اي سبداتي؟ اي سبدا؟ جولتك ايش جرت سبدو قرتتي؟ ما كان قطع كان كوسيتي. ما كان سرا قطع كم سرا قطع كم ما سرا تعمل نتمتي. تمام لا خلاص ونا رجع رفار. ايسا يا كنا دبرنا لقي دي ساعة متكتي كان بقول لك رفار بس. اها ريف مسجد انت اي شو الدرجة جولتك ايش فولا خدت قرتتي ها؟ يعني سيتو بر أنا نرى كتاو دي ننجي مرة سامبي كم هات ما جد تبجي أكزير. أنين جلسمي بالبداية ما أنا نجي بكا كراتين دك إرفا خلاص أنك أكيد جالس خي ما أنا خي سنة تعرف ومرة كلام بولا بانتو فيتا كبلياردو تاتو وأكن المهم ما نتس سيبي خان وبلا قلات ناتب تخانة ما نسيفي دو كذا ما نسيفي فيتا. ما أنا يعني ما يعني ما نتو سيفي ده نتيسا يعني شرلا. هذا اللي ناقصني. ما كان ما كوبا دبر داري ما ندي نوري دبر. في حاجة خاصة في جنيته توجد تبى تخافر. ما أما يو أشرا كده لا رجع فر سيجي سو بكسن تمام يعني نامران جبتو مات بين جياري رني بكسر لالتي رفت. أيه جزء سنة Maaliin istafiida? Yaa inni amanaan jirtu akka an taphadhuu fi akka an. Leesh taphattaatiin kun ijoollee xiqqoodha isaati. Ijoollee xiqqoodha tummii fi maarrita. Isaa fidde maallaqa iyyee. Nama gurguddaa taphatare. Laa isaa fidde maallaqa. Ijoolleen taasisan naas. Ijoollee tam. Ijoollee tam. Saayibban teeka. Saayibban kee kun maal sirraa qabanii isaan kun si taphachiisan mee natti hime. Mush waan narraa qaban. Maal sirraa qaban? Laa waa takka waan narraa qaban hin jiru. Hee maal isin jidduu jira maali wanni akkatti isaan deemanii si bashannansiisanii akkatti waan ati feetu si godhan kun maaltu isin jidduu jira? Ati waan biroo dalaydaa fi akkasitti nus binus qoddattanii? Akkasi? Kun bashannanaa miti kaa. Kun bashannana osoo hin taane ani datteetuma xiqqoo itti dabbaramteetuma biraa. Itti dabbaramte mana kana keessa hoo deemtee meeshaa dhiixxee itti dabbaramte tunis itti dabbaramaadha. Akkasuma akkasim? Meeshaa saana mana keessa. Maal jechaan olii saana maal saana maal qabdi? Saana yaani mana keessa saana ol deebi'i dhiquun yaakiin kun dabbaramu jedhama kun. Hii maal? Hii maal? Karaa saana isaan ijaaree saba dhiqee guutuu dhiqeera. Dhiitu hoo dubaree kan dhiite akkamitti hayyii muuziqaa namni banatee kunoo televiziyoonii mataa guddoo kunoo akka hayti fuula kee dura jira saa holala. An televiziyoonii hin fedhu yaak televiziyoonii taa'ee kophaa kee akka sheexanaa televiziyoonii ilaalaa oola. Hii. Kalaas gabbee amma wanni bade. Gadi hin baatu ganaallee gadi hin baatu tamaam. Amma ala wanni bade maaltu jira? Wanni bade moo? Wannummaan bade maaltu? Ati deemtee harkinuu na dhukkube. Ma ma ofirraa na dhiisa kana inni kala harka jiru taa'ee. Leenna dhuguma kana uma gidaara kana tuma faanaa tokko hoolis tuma oolees wayi waan takka dhageessaare sammuu haana maafish haana udaan haggaq sax? Laa ilaaha illallah yaa haki maaluma si goona isaati. Akkam maal si goona? Laa aniin kunuu yaani fayyaa qaba yeroo tokko tokko. Yaa fayyaan qabdu na fayyaa si dhorkemi? Laa yeroo tokko tokko dhugaa akkanatti taa'eeti ufuma shakkaayyuu. Leesh? Leesh? Yaani abjuu inni fakkaata. Leesh abjuu si fakkaata saa? Leesh ati tilan mana tuffataa saatiin kun? Tuffii miti bara. Hii! Yaani keefitti yaani maal balleessee maal balleessee akka tumamaa ka jedhu kana. Maal balleessite moo? Wasakummaa ta'e tiraa tumamu jirta. Maa mee wasakummaa ta'e? Wasakummaa ta'e ammaan tana waan ati dalaydee dhufteen si beeka. Haa? Waan ati Asiqi be. Maal? Seefuun fadha asiqi. Yaa kee ambata ka Asiqi. ambakka takkaan ambakka takkaan. Asiqi shurf mumkin shurf kaasirra jira maalitti beeka anuun ni irraanfadhee asiqi asiqi. Yaa kee ambakka takkaan nan eegata. Bakka takka ta'u shurf kaa maaliiti? Ha? Asaasan atara kanaan qabuun. Yaa Atara kanaan qabu isaa fidde. Yaa kee ambakka takkaan nan eegattu gannu taa'e kamii. Atara eenyuti ree? Atara eenyuti? Atara wayitiin godhan. Atara eenyuti? Ati asumatti asuma na shawwadda asuma na shawwadda asuma na shawwadda asuma na shawwadda akkami siraa ta'an? Bakka takkaan nan. As bakka takka kamti inni shurufkaa siraa deemtu tun shurufkaa maali shurufkaa tiyya? Haa? Kala ufumarra na ajjeese. Eenyu harkaa dhufte amma? La ufumarra na akkas. Duu hiree feete naaf duutaa miti. Eenyu harkaa dhufte ammaan tana? Yaa kee bakka takkaan nan wannaa ta'u dheebu jira sin jedhee bara. Ati ammallee numa kakattaha numa kakattahami numa kakattami. Maani yaani sobaani yaani bakka nanni nageera sin jedhe. Leesh sobda? Leesh na sobda? Bakkuma nanni nageera. Laa lafa jibdaar ammaan tana feete jijjiiramta ammaan tana bakka kanaati atta bootu. La osoo dhageeffadhu osoo dhagee jiraadhe an dhugoon sitti mankii jiru. Hayyee natti himi. Axirri kun keenyuti. An karan bullaa malee. Axirri keenyuti. Yaa kee amma karan bullaa malee bakka takka nanni yoo akka isaa yeroo baasee badhuuf akka isaa yeroo taphannu ijoollee ofii afuufattee jiraatti hin beeku. Haa subhaanallah. Yaani uummanni achi san afuufatee shittoon ala si dhufe simmarama simmarama. Yaa kee mee dura kattaa kalaas mee tumtee harku sun. Natti himi ayyee. Amba. Achi dhalata bira dhufte isaanii tun maal sitte? Amma akka takka nanni Ammaan sitte. Maal na taasisan jedhan? Ammaan sitte giseeti dhalaa bira deemaa ooltu. Baagii shiwee hulaa si qollafee bobbaasii haa'ee si bira deemu haata ni naagisni. Leesh. Leesh leesh. Tanarraa eegaa tanarraa eegaa. Haa? Akkam akkas irratti? Anamma idamaa sin jedha idoomaa sin jedha. Waa danaa seente. La idoomaa sin jedha yaani akka yaani wannaa yaani namni seeraan wannaa yoo walii galama ati immoo yoo akkana taate inumaa na jallisuu jirta malee akkana. Na jallisuu jirta. Ijoollee xiqqoof seete isaati. Ijoollee xiqqoof seete haa? Kalaas mee gattaa qabu kenna. Ijoollee xiqqoof seete? Kalaas hin geeffanne irra tuntee. Hin geeffanne. Hooni ibidda sin naqee hin geeffadhu ani. Haa? Kana hunda maal balleessama? Wanni ati balle saa mallee bibiruut maal dubbata kanatti. Laa sanii miti. Laa sanii miti. Ataa marakkoon maalumaaf manaa baatee mana karambullaa deemtee achi karambullaa taphattaa dhamu. La. La sanuma moo? Sanii miti. Izniti malee deemu fa'i. ها؟ ليش بدون إذني ها؟ إذني كان قاعد يمو برادي. تليفون أكن شيء ده. حمام أو هم. تليفون بدي Telefoona kam telefoona deemtee dhalaalee wasaka akka teeti ti hojii deemtee gizee wanna achi dhiiftee deemtu san na gaafatte. Na gaafatte. Amma ta'a isittuu dawa. Sanuu naaf deemi. Sanuu naaf maallaqaan fideeni tamaam. Kamiin? Kamiini? Sankaa telefoona sankaa. Telefoona bira dhiiftee sankaa. Namittiin bakka isin jirtu na garre. Namittiin bakka si hasi mari'achi ol mari'attanii yoo rakkooli naffi deemaa tana dubbinatti. Onneen nu dhaabbattuuf. Rabbi si haa fuudhoon hin jeesa baarsa yaa Rabbii xiyya halli itti naa godhi yaa Rabbii xiyya. Ni dandeessa kana musiibaa musiibaa lafarra deemtu. La sanii miti atama ufumaa abdadha ziyaarta. Dhageeffadhu kawaasiin. Kilmaata kanatti hin La dubbatin. la sanii miti anam atama ufumaa bara of dadhasu maaliif naan jedhe akka itti of dadhasu yoo atama akkana gootee akkanatti ani fincaanumaafillee akkana akkana taate. Sa'aatiin kun. Sii galee dhageeffadhu kaasiin. Siisitu akkaan si shakku siisitu dila kan hunda shakkee akkana na fidde ni beeyta. Sa'aatiin kun akkam barbaadde akkam narraa feete maal narraa feete qofa natti himete. Akkam godhee shakkii si fidi an shakkii. Najjeessi feete hoo najjeessi feete kun si biraan jira aadii hayya najjeessi. An shakkii maal godhee si fidi shakkii wani godhee. Deemtee dhalaa bira gizee osoon asii jiru jaartiin ta'e jiru deemtee dhalaa hojii deemtee gizee galtu. Hiji ammaali sitte. Haa maali sitte. Haraamin beeytu ati. Tama anamma barsimatu iyyuu osoo abbar of xiqqoo fursaa naa kennite. Fursaa maalitti si kanna sa'aatiin kun? Fursaa naa kennitu. Yaani baay'ee akka nagaa hin galu yoo garillee mana keessa ciqicciin. Sa'aatiin kun waan namni raaxaa sii kanna raaxaa sii kanna akka caaltuu goote sanfaa akka jaartoote leete horsaan ariitu san akkasin na ari'u feetaati. An caaltuu illee miti. Jaartiilee ta'e ati ariite sanillee miti. Walaa caaltuu walaa marre walaa ebalu narraa dhiisiti. Anamma akka barbaadu. Jiruutii sana nagaa barbaada. Anis akkasumaan barbaada. Akkas barbaada. Saniifuu mamnuu mana kana keessaa bahuun. Mana kana Gurra keessa si calawu si dhageessaa gurana. mana kana keessa duuba aniin kun ani Bas akkumaan jettuun hulaa si qollofee. Tamaam. Hulaa si qollofee. Xaasaa si kaayee mana keessa akka ijoollee xiqqoo akka. Haa? La akkana la akkana Akkasitti qofaan naa hime. Dhugaa dubbachuudhaaf akkana waliin galu. Dadhabeetiin jira ana khalaas khalaas. La akkana waliin galu. Higalla walii dirqamaa walii nu galchise. Takka ammoo shashalataan mana kana siidhaan. Ulaana qollof akka yaani akkas yoo goote inumaa na jallisaa harta hin jedhe bara. Wallaahi. Inumaa na jallisu jirta akka amma. Jalladhu ree jallattu lubbuu teessiteef gabaabsite akka jaan jette lukkuun osoo osoo haatuuti ableef hin qaltu baastee jaan. Akka inni itti qajeelu dhugaan irraa beekta. Akka inni itti qajeelu. Na dubbachuu dhiiftee mana keessa yaa'ina godhu dhiiftee. Yaa'ita si godhu jiran. Ganama ganama gubaatu hoodhu maallaqa karaan bulla ta'u dhiiftee naa kennite. Hee hee atiin kun ofirra najjeessu feeta najjeessu feeta asaatiin kun najjeessu feeta akkam na goggodhu feeta gara bullaa isanuu maallaqa maallaqa xiyya kan deemee shafaaxee fiteeti habiibi xiyya hoodhu narraa fudhadhuutiti deemi taphadhuun deemi dhalaadhaan nallaaqadhu deemi waan feeteen godhi siin jaamii. Laalaa birrii guddaa illee miti bara. Hee atiin kun kun jette qaanfattu san qaanfattu atiin kun hin qaanfattu hin qaanfattu haa. Dhugaa dubbachuu dhageeffadhu khalaas dhiifama dhiise. Najjeeftee si dhiifama itti Akkamumaa sirraata atiin kun akkamumaa sirraata akkamii sirraata musiibaa deddeemtu of akkamumaa sirraata. La maal lama wanni an balleesse maali? Wanni ati balleessite moo? La wanni an balleesse maali? Yaani ati. Wanni ani balleessin maali ji? La atama barakkaa yoo taate taa'e yaani dhibee irra buuta taa'e akkanatti aarinni. Anu ammaan tana onnee na dhaabbachuu hooti keessan agartee ta'a akkana godhachuun kemi. La dhageeffadhu ka dhibee irra buutallee. Waan hin taaneef ammoo dhibee irra bu'uun illee hin ta'u. Wanni hin taane moo gaafa si tazawwajeen bar dhibee irra bu'ee musha maamteera gaafa sanii tamaam. Ishi akkana mana sudaatu tokkotti harkana dura qabam akka baalii lukkuutti ishi. Rabbi isaa fuudhu hiqimeen dura musiibaa musiibaa deddeemtu. Ammaan tana dubbiin irraa dhiisite ulii qaalii yoo godhuu baatte anuus hin dhiisuuti. Ammaan tana mee beelee mumkin beelaa toonne huna dhukkubsuu jira ammaan tana. Mee nyaata goote nuffiti yoo ka goote jiraattu ati. Nyaata bakka dalaa. Saa gidaaratti dubbachuu jira namicha na dubbadhu haa. Nyaata bakka dalaa dhufartaa anuu nyaanne waan takka nyaanne. Kafin nyaatani nyaata godhii deemsin hin jenne. Gisee dhufetti nyaanni jaahisa sin hin jenne. Achi dhaqee deebii godhee yoo. Keef achi dhaqxee itti goota sa. La bakka san dhageetti qotabadhee as deebi'ee godhe yoo jedhu sa'aatiin osoo ani argina kutee. Haa subhaanallah yaani jaartiin tiyyootummaan nyaattiin takka illee si keessa hin jiru. Sa'aatti bakka dalagaatiin nyaatam nyaata. Leeshin bakka dalagaatiin nyaata osoo jaarsa kee nyaatin sa. Nama akkuma keetiif ta'e isaa garuma qofa. Wanni yaadu. Duuban goone. Amma ati sukkarii maaliif nakkaasuu feeta? Waa gootee galte. Waa gootee naan jaa waa naa gootee naan jaa kai lafaa mee kai lafaa kai lafaa waa naa gootee naan jettaanumaaf bahi deemi nyaata godhi. Yalla bisuraa. Laal nyaata godhuu baannaan an sirbe dafi. Astaghfirullah. Akkuma gartan egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya inni ammaan tana nyaata godhuudhaaf qote jechuudha. Bas waan isin jiru agartanii jirtanii maal faadha. Numaatu hoo akkaan qaalii kee godhee numaatu raahaadhaan mana kana keessa ka jiraannu taate maallaqaan biliyaardoodhaan taphadhu sun akkana ta'e natti hin dubbanne waan hin fadheen godha yaani alaa mazaaji kiyyatti atummaa natti hin dubbatinidha akka yaanni isaa naa gadette jechuudha. Bas gaa wanni akkasii hin jirtu ree an haraam hin qeebalu abadan niin du'a malee lubbuuti yaani ittiin hayyamu waan akkanaa kana jechuudha. Linnoo maali jecha hoo inni sila dhalaan jaarsa yalaanii jannata seentii jaanii mire akkanaamti gaafa akkana kana yalaanii jahannama seena malee jannata naan argadhuudhaan hin jiru maali jecha linnoo wanni inni dalagu haraam fi haraam. Maallaqaan biliyaardoo fi maarree fi jinnii fi qumaaraa fi hunda taphata jechuudha. Sanuu mataan isaatti haraami. San gubbaadha dhala naannessa. Yaani wanni akkanaa kun hin ta'u qaanyiidha haraamiis akka rabbi biratti wanni kun hin ta'u gisee nan jee gorses hin dhagoo jechuudha. Dhukkubummaan na galchuu barbaada. Ana immoo mutaabira yaani numaan jiraadha. Isuma kana qaceelchuudhaaf yaa rabbi. Inshallah shahri kariima kanaanii rabbi naa qaceelchuun isinumaan jaa du'aa naa godhaa isinii fi taakkisiiti kunoo micoo caaltullee. Yelumaan laalu jira hatta namallee godheetitiin jira jechuudha. Linnoo isa waa'ee micoo gizeetti dubbadhe waa'ee micoo tana abadan hin dubbatu jechuudha. Nama yela godhe akka yaani micoon tun as keessa jirti moo biyya dhugaan galche moo waan akkamii barachuudhaaf nama yela godhe jechuudha. Inshaallah biiznillah jechuudha. Niin argamuun si hin oolamtu hanga kana keessatti inshaallah du'auma godhaadhaan ni argamti jeetiin abdii godha linnoo nama hedduu nama beekuun isaa faa fira isaa nama isaa faa beekuu fi nama as keessa saahibboota isaa sirri beekuu yela godhe jechuudha. Taakasittiin isinin jaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya galatoomaadhaan isinin jaa hanga dhuma viidiyoo kiyya na daawwachuudhaa fi nagaatti tura hanga viidiyoo birootti walitti deebinutti.